Sharafni maallaqaadhaan meeqarra akka jiruu fi meeqa akka qannase meeqa akka dabale akkaataa karaa salphaa ta'een bilbiluma keessaniin osoo nama tokkoon gaafanne beekuu dandeessan isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya waan kana akka namni baay'een argee itti fayyadamu viidiyoo kan laayik sheer gochuun nafaa turan hordofaa. Birriin isin biyya ergachuu barbaadanii fi birri Itoophiyaatti meeqa akka isiniif sharafamu jechuudha. Aappii tokko bilbila keessatti gabbifachuu isin barbaachisa. Aappii kana gabbifachuudhaaf as Google Chrome keessan galtu. Achi booda bakka sarchii kana tura tokkoof kilikni gootu achi booda bakka sarchii kana irratti gola Oromiyaa ittanii barreessitanii gola Oromiyaa. Achi booda gola Oromiyaa kan jiraatu sanii baatira tura tokkoof kilikni gootu. Ammallee asirratti gola Oromiyaa kan jiraatu tura tokkoof kilikni gootu. Ammallee haala kan asittis fitaa asirratti ta'e koon sarchii tura tokkoof kilikni gootu. Bakka sarchii irratti qubee saa raa faa barreessitan achi booda sarchii fuuldura hanti kilik gootu sarchii gootu. Achi booda haala kanas suuraa kan fitaa suuraa kana tura tokkoof kilikni gootu. Achi booda aappii gadi buufachuudhaaf sirra olbisaa gaddeemtu olbisaa madeemtu dhumaati. Achi booda dhumarratti qalama deemaan kan barraa aappii astu qabu fadha akka jalatti daawulood kee turtii daawulood tan tuttaniiti aappii kana bilbila keessatti gad buufatanii. Hayya daawwatan kiyya aappii gad buufatanii yeroo galtan aappiin kana haala kana isin baramaa kan olii kanarratti alaabaa biyya jirtanii ni filattu jechuudha kan gadi kanarratti immoo Itoophiyaa ni filattu. Fakkeenyaaf birriin tokko biyya isin jirtanidha birri Itoophiyaadha meeqa isiniif sharafamu as jalatti beekuu dandeessan yookiin ilaaluu dandeessan jechuudha. Amma akkuma sirriitti argaa jirtan riyaala tokko suudiidha. Birri Itoophiyaadha birri 33 fi tuqaa 93 yookiin saantima 93 jechuudha. Haala kanaan karaa salphaa ta'een birriin isin biyya ergachuu barbaaddan Itoophiyaatti akka meeqa isiniif sharafamu osoo nama tokkoon gaafanne beekuu dandeessan.